Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii waaqayyoo biyya keessa biyya laatiisanii qophii keenya qophii tibbanaa hordofuudhaaf kan qophooftanii jirtan kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Hanga xumura qophii keenyatti wajjin taatu jechuudha. kabajamtoota maatii waaqayyoo torbee darbee tibbanaa keenya torbee darbee keessatti egaati manni kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa guutummaan qulqulluu sinodoosii yaa'iin guutummaa qulqulluu sinodoosii taasifamee isa gubbaarratti eebbifamu qulqulluun Abuuna Maatiyaas Paatriyaarkii mana kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa haasa'a baniinsaa taasisanii turanii qabxiiwwan gurguddaa lama isaan kaasan gubbaarratti qophii tibbanaa keenya taasisanii qophii sa'a tokko isin biraan ga'uun keenya kan yaadatamuudha. Ittaan sun immoo beellama qabannee turre kan adda baanii qophii tibbanaa taanuuf yookaan immoo har'aaf jennee jechuudha. beellamni keenya murteen qulqulluu sinodoosii dabarsu immoo maali akkamitti tilmaamna yookaan immoo maal irraati eegna kan jedhu kaasnee tibbanaa keenya irraatiif immoo murtii qulqulluu sinodoosiin dabarsee qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa barsiisaa Nugusee Girmaa ta'uu walitti qabaa waldaa daandii abbootii fi ogeessa qorataa sanyii filatamaa ta'anidha. Isaan wajjin egaatii turtii taasisan hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu qophiin keenya qophii tibbanaati. Barsiisaa Nugusee baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Gogaati banaan keenya har'aa torbee darbee akkuma kaasne yaada baniinsaa yookaan immoo haasaa baniinsaa eebbifama qulqulluun Abuuna Maatiyaas Paatriyaarkii mana kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa haasaa baniinsaa taasisaniiru guutummaa qulqulluu sinodoosii walga'ichaaf jechuudha. Qophiilee keenya keessatti egaa torbee darbee keessatti yaada gurguddaa isaan kaasan keessatti mari'annee har'aaf immoo murteen isaa maal ta'a laata jennee tilmaamnee bulfannee turre. Kanaaf akkuma yaannetti guyyaa kanas waaqayyo eeyyame murteen qulqulluu sinodoosii dabarsee jira. Abbaa qabxii sagalee kan ta'u ibsaa yookaan immoo murtee kana dabarsee jira. Mee achirraatii tibbanaa keenya har'aa gaafa kaasnu egaati murteewwan darban keessattuu ijoowwan amma biyyattiin keessa jirtu wal qabsiisamee mana kiristaanaaf kiristaanota irratti ta'ii raawwatamuudhaan wal qabateedha. Guutummaan akka yaada goorutti kan laatame. Walumaa galatti marii keenya har'aatiif qabxii jalqabaa kan gaafii jalqabaati asifannuti. Murtii qulqulluun sinodoosii dabarsee akkamitti argattan kan jedhu irraatii yaada marii keenya asirratti haa jalqabnu. Galatoomi egaa akkuma seera mana amantaa keenyatti qulqulluun sinodoosii waggaatti si'a lama yaa'ii isaanii gaggeessa. Onkololeessaa fi caamsaadha. Amma kan yaa'ii bara 2014 isa tokkoffaa onkololeessaa gaggeessee jira. Onkololeessa 12 irraa qabee hanga 21tti yaa'ii kana 23tti yaa'ii kana gaggeessee yaa'icha xumuree ibsas laatee jira. Duraan dursee yaa'iin sinodoosii waggaa lamaa as wanti adda taasisu oolmanii yaa'ichaa guyyaa guyyaadhaan barreessaa qulqulluu sinodoosii kan ta'aniin ni kennama. Guyyaa guyyaadhaan oolman isaa kun tokkoffaa kan namoonni yaa'ii qulqulluu sinodoosii giddu galeessa godhatanii tilmaamanii waan adda addaa dabarsanii namas burjaajessan jiru. San hir'isuu keessatti gahee guddaadha inni kan qabu. Kanaaf oolman isaa karaa barreessaa qulqulluu sinodoosiitiin guyyaa guyyaadhaan kennamaa ture. Kunika tokkoffaa iftoominni akka jiru, lammaffaa odeeffannoo dhugaa qaama dhimmi ilaallaturraa hordoftoonni amantichaa akka argatan miidiyaa adda addaati irratti tilmaamuudhaan wantoonni darban wanti hin taane wanti numa ajandaa hin taane akka ajandaa ta'etti wanti irratti naasamne akka haasametti wantoonni darbaa turan baay'eetu jiru. Sanaan bisuu irratti gahee olaanaa qaba. Cimees itti fufuudhaa qaba. Karaa biraatiin immoo ajandaawwan 11dha qulqulluun sinodoosiin bocatee kan marii isaa eegalee ajandaawwan bakka lama gurguddaatti keenya ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa ajandaa keessoo mana amantaatiin wal qabatee jiru. Hojimaata mana amantaatiin wal qabatee jiru. Nageenya mana amantaatiin wal qabatee jiru. Tajaajila hawaasummaa mana amantaatiin wal qabatee jiru kan ilaallatu yoo guduunfinu ajandaawwan 11 kun ajandaa keessoo keenya qulqulluu sinodoosiin itti ilaaleedha. Karaa biraatiin immoo ajandaa
alaa jennee fudhachuu dandeenya sadarkaa biyyaatti sadarkaa addunyaatti waan ta'aa jiru irratti bataskaanattiin biyyasii gahee olaanaas qabdi dhimmi biyya keessatti ta'u hunduu ishee ilaallata waan ta'eef sadarkaa biyyaatti immoo waan ta'aa jiran haalli nageenyanis haa ta'u tajaajila hawaasummaatiin wal qabatee dhimma namummaatiinis wal qabatee kan ilaallamee jira. Egaa ka haala qabatama amma sadarkaa biyyaattis keessa jiru nageenya wal qabatee dhibeedhanis wal qabatee wantoonni baay'een jiru. Yeroo dheeraa tasgabbaa'anii taa'anii akka duraanii san guyyaa 15 guyyaa 20 mari'achuuf wantoonni nama rakkisan boqonnaas nama laanne baay'eetu jiru kanarraa kan ka'edha ka anatti fakkaatu qulqulluu Sinoodosiin haalan baramneen yeroo gabaabaa keessatti ajandaalee kanneen irratti mari'ate kan murteewwan dabarsanii isa kana gabaabumatti kaasuu fi nageenya keessoo keenya wal qabatee keessattuu ala kan jiru manneen amantaa biyyaan ala jiran irratti rakkoo jiran akka qulqullaa'ee adda bahee gabaasni isaa dhiyaatuuf korees dhaabee jira biyya alaa kan jiran akkasumas immoo biyya keessattis nageenyaan wal qabatee kan jiru manni amantaa keenya keessatti hojiiwwan hojjetaman cimanii akka itti fufan ilaallamee jira hawaasummaadhaanis wal qabatee bataskaanni egaa da'oo harka qalleeyyitii da'oo warra rakkataniiti. Yeroo ammaa kana sababa adda addaatiin rakkoo namtolcheenis haa ta'u uumamaan biyya keenya keessatti haalan baramneen namni rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jira. Rakkoo even basic isa jennu basic need isa jennu nyaata wal qabatee iddoo qubannaatiin wal qabatee wantoota jiraniif waraanni jira haalli immoo uumamaa wal qabatee qilleensi jira amma yoo ilaallu kana wal qabatee kan namni baay'een gargaarsa barbaada namoota immoo gargaarsa barbaadan kana mootummaan hin gargaara dhaabbileen immoo miti mootummaas ta'an sadarkaa addunyaattis jiran biyya keessattis jiran hin gargaaru akkuma san immoo manni amantaa keenya ishee ilaallatas waan ta'eef san irratti immoo sadarkaa mana amantaatti hanga qarshii miliyoona 50 murteessuudhaan namoota sababa adda addaatiin qeesaan irraa buqqaanii rakkoo adda addaatiif saaxilaman akka gargaaraman kun ka tajaajila hawaasummaa keessaa isa tokkodha dhimma hidha haaromsaatiinis wal qabatee cimee akka itti dhufu wantoonni kaanii ilaalamanii jiru because misooma biyyattii kana keessatti gaheen bataskaanni qabdu jalqabarraa qabee waan hin haalamneedha ammallee immoo irratti hirmaachuun hordoftoota ishees hirmaachisuun immoo haal dureedhaan irraa eegama waan ta'eef kanuma bu'uura godhachuudhaan cimee akka itti fufu gara raawwittis akka deemu wantoonni kaanii ilaalaman jiru gama keessatiin yoo ilaalle gama alaatiin immoo yoo ilaalle nageenya biyyaatiin wal qabatee kadhannaanis akka godhamu nageenyillee akka bu'u hawwii qabus gahee qabus qulqulluun Sinoodosiin gabaabumatti irratti ilaalee jira kolleejjoonni immoo dhaabbileen leenjii lubootaa biyyoota lallabaa jiran keessa jiran immoo sadarkaa kolleejjiitti akka guddatan keessattuu naannoo kibbaa keessatti kolleejjoonni manneen leenjii wiirtuu leenjii lubootaa kan turan ammoo sadarkaa kolleejjiitti akka guddatan haalli inni illee ittiin mirkanaa'ee qoratamee itti fufu murtaa'ee jira karaa biraatiin televiziyoonii OCN wal qabatee ajandaan taa'ee jira sunis akkuma beekamu kana dura wantoonni kallattiin itti kenname jira bu'uuruma saniin baajata isaatiinis wal qabatee bulchiinsa isaatiinis wal qabatee qorannoon akka qoratamu yaa ta'uuti malee paappaasiidhaan akka gaggeeffamuu fi boordaan akka bulu kallattiin taa'ee murtiin kunis akkasumatti itti laattamee jira jechuudha gabaabumatti yoo guduunfinee kaasnu kan sanirraaf immoo ibsillee itti kennamee jira waan ta'eef bal'inaan jira jechuudha garuu wantoota qabatamaa baay'ee irraa kan ka'e jennee fudhachuu sadarkaa dandeenyuun haalan baramneen qulqulluun Sinoodosiin yeroo gabaabaa keessattidha ajandaawwan gaggabaaboo kana ilaalee ka xumure jennee kaasuu dandeenya.
Yaada gaariidha. Mee asuma irratti egaati ajandaawwan kun amma isaan asirratti qabxii ibsa baafameedha yookaan immoo ejjennoo laatameedha jennee gaafa kaasnu cuunfinee gaafa laallu akkaataa marii ajandichaatiin wal qabsiisnee haala yeroo biyyattiin keessa jirtu wal qabsiisnee gaafa laallu mee akkamitti ilaaltu yookaan immoo madaala kanarratti gaafa keessanii marii mari'atamee fi murtee laatamee wal bira qabnee gaafa ilaallu akkamitti argatan akka barsiisaa tokkoottis akka amanaa mana kiristaanaa ortodoksii tokkoottis akkamitti argitan? Egaa kaamma hordofaan amantaa ortodoksii lammii biyyaati. Akkuma san immoo miseensa mana amantaati. So qulqulluu sinoodosiin immoo hoogganaa gaggeessaa qaama olaanaa isa dhumaas kan ta'edha. Kanaaf hordoftoonni mana kiristaanaa qaama olaanaa isa dhumaa kana ta'erraa wanta baay'ee eegu. Akkuma sanitti anillee atillee wanni eegnu jira. Yeroo nama keessa irru immoo waan qabnu waan gadhiisnu. Yeroo nama wallaalchisuudha. Nama wallaalchisuudha. Kanaafuu ejjennoo akka qabaannu biyya keenya bara keenya seenaan taane akka irratti hin hojjetamne akka keessatti hin hojjenne akka of eegnu akka lammii tokkotti mootummaarraa akka immoo miseensa mana amantaa ortodoksii tokkotti immoo qulqulluu sinoodosiirraa wanni eegnu baay'eetu jira. Kana olis waan eegnu hin qabnu biyya lafaarratti waaqaatii gadi mootummaadha akkuma jettan tokkodha. Mana kiristaanarraa immoo qulqulluu sinoodosiidhaan alatti keessattuu yeroo amma irra jirru kanarra dhaabbannee qalbii keenyas fannisnee wanti eegnu isuma kana duwwaadha. Kanaafuu amma wanni keessa jiru gama dhibeetiin gama nageenyatiin gama immoo diinagdeetiin wantoota baay'eetu jiru. Baay'ee biyya keessa wanni deemaa jiran wanni ba'aa namatti ta'an baay'eetu jiru. Kan nam tolchee jira kan immoo naachuraalii uumamaan immoo rakkooleen jiru. Gammoojjummaan gogiinsi jira yoo ilaaltu biyya keessaa. Kanaan wal qabatee akka miseensa mana kiristaanaa kanatti yookaan hordofaa amantaa kanatti maal gochuudhaa qabnaa? Akkamitti tumsuu qabnaa kan jedhu in eegna beezikaalii kallattiin achi dhufuudha qaba. Murtiin dhuunfaa keenyan ofirratti isaa ta'u garee wayiiti murteessinee kaanu bu'a qabeessa ta'us baachuu danda'a. Inuma ba'aa biraa ta'uu danda'a. Kanaafuu wantoota akkanaa kanarratti kallattiin fakkeenyaaf yeroo baay'ee soomni hin lallabamu. Kallattii akkanaa kana jechuudha. Rakkoo amma keessa jiru kana keessa akka baanu sadarkaa bataskaana hundumaatti soomni akka lallabamu subaayeen akka galamu akka qabamu jedhamee wantoonni baay'een hin ta'a. So directionii kana kennamuudhaa qaba. Nageenyaan immoo wal qabatee fiiksi ta'uu qaba. Baay'ee kana caalaa baay'ee deemuu hin qabnu sadarkaa biyya. Because kana caalaa baay'ee yoo deemne karaan nuyi itti dhufne karaa misooma yookaan immoo diinagdeedhaan of danda'uu san keessa hin dhufne. Baay'ee ikoonomiin isaa baay'isdi kan ta'e ture kaleessumayyuu nama baay'eetu sadarkaa jiraachuu qabu gadi jiraata. Kunniin immoo yoo dabalaman namni rakkoo hawaasummaa diinagdee keessa gala gaafa san immoo amantaa isaatiin cimuu baachuu danda'a. So akkamitti fiiksii akka ta'u kallattiin taa'uudhaa qaba ture. Gama kanaan wantoonni gadi fageenya akkuma jenne san kaa wantoonni nama harkisan jiraachuu danda'u. Yeroo tokko tokko immoo bara akkanaa kana keessa callisuun illee baay'ee furmaata mataa isaati. Because namni gamaa gamana dhaabbatee waan ati jettu akka ofiitti hiika. Akka ofiitti waan hiikuuf callisuun illee immoo furmaata ta'uu danda'a. Gama kanaan illee hubachuun xuruu ta'a jennee yaanna. Gama biraatiin immoo egaa fakkeenyaaf kolleejjiin murtaa'ee jira. Kolleejjiin wiirtuulee leenjii kun gara kolleejjiitti haa guddatanii jedhamee bajanillee hamma danda'amu akka laattamuuf murtaa'ee jira. Yeroo baay'ee garuu wanti wajjiniin odoo ilaallamee xuruu ta'u imaammanni barnootaa hoo. Ammanni kolleejjiidha. Kolleejjii jechuun fakkeenyaaf yuunivarsiitii qabna. Kolleejjoota amma kaa Finfinneedhaan ala kolleejjii afuraffaadha. Amma lamaan kun yoo itti dabalamanii imaammanni isaa immoo akkamta maal barsiisanii kan jedhamu seentaraal karaa ta'een manni mana guddaadha. Baay'ee ajandaan murtaan kun hunduu sadarkaa saniinidha kan madaalaman kan ilaallu jechuudha. Ajandaa mana kana gitanidha. Mana
amantaa keenya seenaa ishee umurii ishee tajaajila isheen kennitu kana kan gitanidha. Kolleejjiin kana caalallee barbaachisuu danda'a garuu wajjiniin immoo imaammanni leenjii kitaabilee leenjii akkuma amma kun manneen barnoota dilbata imaammata barnootaa qopheessee kitaabolee immoo akkana wajjiniin ilaallamuudha kan kun kaamma koree dhaabbidhaan illee ilaallamuu wantoota danda'anidha wajjin deemuudha waan qabaniif jechuudha. Miidiyaadhaanis wal qabate amma dhimma OCN'dha kan ka'e soo garuu akka bataskaanatti tokkoffaa editorial policy strong ta'e qabaachuudha qabna. Lammaffaa immoo bulchiinsi miidiyaa ilaallamuudha qaba because kana qofaa miti miidiyaan boru 3-4-5 dabalatee dhufuu danda'a because mootii afuraffaadha miidiyaan biyya lafaa irratti. Biizinasiis godhanii ilaaluu danda'u namoonni tokko maqaa mana amantaatiin soo miidiyaadhaanis immoo wal qabatee sun murtaa'uun akkuma waan tokko ta'ee imaammanni nu immoo miidiyaa ittiin gaggeessuun illee wajjiniin ilaallamuun immoo nageenya bataskaanatti of dura dhufuu danda'u sanillee wal bira qabne gama sanillee ilaaluu dandeenya. Still kunillee koree dhaabbisaniin ilaallamuu danda'a bakka haga yaa'iin guddichi dhufutti tajaajilli bataskaanatti kan gaggeeffamu isaan waan ta'eef kasoo imaammanni bulchiinsaa miidiyaalee mana kiristaanaa keenya keessatti dhufan ifa ta'ee addas ba'ee odoo wajjiniin taa'e immoo baay'ee gaariidha jechuudha. Dhimma miidiyaa tokko qofaa miti dhimmichi borullee wantoonni akkanaa ni dhufu waan ta'eef jechuudha miidiyaa baay'een. Gama kanneen kaasne immoo amma waan kaaste kana ilaaluu ni dandeenya jechuudha galata. Egaa mee amma qabxiiwwan gurguddaa keessatti qulqulluun siinodoosiin egaa murtii kana laatee jedha yookaan immoo ibsa kana laateedha kan jiru. Dhimma sana keessatti egaa dhimma manni kiristaanaa amma akkuma kaastanitti raafeelee amma kun gubbaarraa majalatti yaada gorosa cuunfinee gaafa laallu dhimmi jalqabaa irratti dhimma nageenyaadha. Nageenya ol wanti biraan jiru. Nageenyu jiraachuu baate biyya lafaa kanatti warqeen yoo roobe mataansa faayidaan qabu maaliif nageenya keessadha kuni kan argamuu danda'u. Biyya nageenya hin jirre keessatti waan barbaade argachuu caala nagaadhaan mana nagaa keessatti goommana nyaachuu wayya jedha ogeessi Solomoon. Kanaaf dhimmi kuni hangafaadha kadhannaan akka guutuu biyyattiitti akka gaggeeffamu jedhamee murtii kana gubbaarratti laatamee jira. Dhimmi kun immoo egaa murtiin kun gaafa laatamu eegas yaamma har'e guyyaa meeqaa yoo xiqqaate sagantaan kun yeroo darbu guyyaa 27 irra geenye jirra. Murtiin yoo xiqqaate torban tokko darbee jira jechuudha. Sana keessatti garuu wanti mul'ate hamma ammaatti hin jiru. Guyyoota meeqaaf akkamitti abbootiin biyya lalabaarra jiran dhimmoota kana gubbaarratti dhaqanii gadi bu'iinsa irratti hamma hojjetan keessatti gaafa laallu xiqqoo waan duuba tafe fakkaatu guyyaa meeqaaf kan jedhamu laatamnee yoomirraa eegalee kan jedhamus wanti darbeen jiru kana bira wal bira qabne gaafa laallu xiyyeeffannoo itti kennuu gubbaarratti eegaa murtiin kun yookaan immoo ibsi kun darbee booda xiyyeeffannoon hojiidhaaf kaka'anii hojjechuu keessatti mul'atu maal fakkaata kan akkamitti argattan? Xuruudha egaa qulfiin yookaan immoo kiyyoon nuyi harkaa qabnu dhimma hundaaf kadhannaadha. Duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin hafuurri kun maaf baasuu dadhabne jedhanii gaafa gaafatan kun kadhannaa fi sooman malee hin ta'u hin ba'u jedhee itti meera. Soo kiyyoo guddaadha kiyyoon. Naanna'ee baay'ee yaadanne yeroo kurannaa biyya Xaaliyaanitti waan ta'e hoogganaan biyya sanii gaggeessaan biyya sanii lafarraa furmaata hundaa. Bakka yaallee xumurreerra amma kana booda olii naanna'ee hindi irratti waan ta'e illee agarre hanga waaqa namtolchee isaanii baasanii karaa irratti. So kiyyoon rakkoo gama hafuuraatiin isaa ta'u gama dinagdee hawaasummaa siyaasanii isaa ta'u nu quunnamu furachuuf qabnu kadhannaa fi soomana kuni amanamaadha mana keenya keessatti. Garuu qabxii ammati kaaste kana deebisuun dura gaafa qulqulluun sinoodosiin kadhannaa labsu hordofaan amantaa qaamonni immoo waan san gaggeessanis dabalatee akkamitti ilaaluu waan jedhu garuu wajjin ilaalamuudha qaba. Because bataskaana itti tajaajilamnu san keessatti waan agarruuf jechuudha. Really furmaata jedhee namni dammaqee kutatee dhufee furmaata bakka amma biyya keenya keessa rakkinni nageenyaa jira, rakkinni dhibee jira. Kanaaf furmaanni kadhannaadha, furmaanni sooma jedhee kutannoodhaan kan gaggeessus
abbaan gaabbii ijoollee gaabbii isaa amansiisee barsiisee kadhachuu qabna boo'uu qabna iyyuu qabna jedhee maaliif uummanni Nanawwee waaqa murtee jijjiirsiisan. Sana uummata ofirratti labse otoo gubbaarratiin eegee bara sana Sinoodosiin hin turre maaliin turre ofiidha ofirratti kaasee ofirratti labseet mootummaatti dhageesse. Waaqayyoon murtee jijjiirsiise fedhii isaa jaalala isaa durumallee akka deebi'an waan barbaaduuf jechuudha Waaqayyo. Badii guyyaa sadiitti dhufuudhaan hamma kana dhiyaate alarmeessitee jira kan jiru jechuudha. So murteessee ture kanatu ta'a yoon deebine jedhee ture deebi'anii iyyanii boo'anii hin deebi'een ka'e. Waan baay'ee agarree jirra kitaaba qulqulluu keessatti umrii keenya keessattis immoo humna kadhannaa humna soomaa hin beekne agarree jira. Maybe jireenya dhuunfaa keenya keessatti wanti ta'illee jiraachuu danda'a. Yeroo baay'ee labsiin yoo labsamu kan soomaa kan kadhannaa vaaliyuun isaa kenninu madaalliin isaa kenninu wajjin ilaalamuudha qaba. Furmaata jedhameetiin rakkoo biyya kana keessa jiru furmaata kadhannaan ati kadhattu furmaata jedhamee yoo kenname so ati part of solution taateerta qaama furmaata dhaabbata sa'aatii 11tti eegala yoo ta'e sa'aatii 11tti ati argamtee kadhachuu keetiin qaama furmaataa taatee lakkaawwamtee jirta jechuudha. Kadhannaa kana nageenya tokko buusaa jirta. Kadhannaa kanaaf gaabbii galtaa keessa kee qulqulleessitaa hin dammaqxaa because sammuu xuraawaadhaan waaqa fuuldura dhaabbachuun bu'aan qabu waan ta'eef jechuudha. So qaama furmaataa ta'ee hordofaan ortodoksii miliyoonii 50 fisaa olii kun carraan laattameef jechuudha. So kadhadhuu furmaanni si harka jira. Kuni hubatamus amanamus qaba hawaasa ortodoksii biratti. Inni jalqaba tokko kan. Abbootii birattis amanamuu qaba. Qulqulluun Sinoodosiin erga labseen booda abbootiin gaabbii labsii kana qabatanii ijoollee gaabbii isaanii karaa kanarratti cimsanii qulqullummaadhaan gaabbii kennanii fi qulqullummaadhaan akka kadhatan gochuudha qaba. Labsi xiyyeeffannoo qabu irratti ejjennoodhaan dhaabbatame kuni hamma kana ta'uu qaba dirqamaadha jireenya keenya keessatti ofirratti murteessuu jechuudha. Kana amma nuyi dirqamaan dirree waraanaa deemnee waraanuudhaa hin qabnu. Dirqamaan bakka wayii deemnee waa hojjechuudhaa hin qabnu. Akkanatti furmaata ta'uun hin danda'ama jedhameetidha kan kenname. Kun immoo barumsa mana amantaatillee barumsa kitaabatillee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis biyya lafaa irratti hojii yoo eegalu kanaan eegale. Kanaafuu akka kun qabatamus amanamuu qaba. Otherwise akkuma kitaaba irratti hawaasni kun afaan isaatiin na waaqeffata lapheen isaa garuu narraa fagaatee jira. Achi dhaqnee kadhachuun maybe waaqayyoon afaanuma keenyaan qofa akka waaqeffachuu akka hin taane sun hubatamuu qaba. Lammaffaa qabiyyeen kadhannaa mataan isaa amma akka biyyaatti qaama tokkichatu labse sun qulqulluu Sinoodosiidha. Qaama tokko qulqulluun Sinoodosiin bataskaanatti hin takka yoomirraa hanga yoomitti even kadhannaan kadhatamuudhaa qabu. Yeroo baay'ee amma magaalaa tokko keessatti fakkeenyaaf kadhannaan labsamee gaafa tokko akka carraatee bataskaana tokkotti kadhachuu dandeessa. Hojii dafaa ta'u waan biraatiif bataskaana biraa hodhaqxe kompiliitilii qabiyyeen kadhannaa garaagara. Kadhannaan hundi kadhannaadha. Beezikaalii kadhannaan hundi garuu abbootiin keenya guyyaa guyyaadhaan maal kadhachuudha hunda kadhannee hin dandeenyu waan ta'eef guyyaa guyyaadhaan maal haa kadhannu yuunifoormii amma fakkeenyaaf galata maaramii biyya alaattis kadhadhu biyya keessattis kadhadhu bataskaanattis kadhadhu manattis kadhadhu. Hospitaalattis mana hidhaattis kadhadhu galanni maaramii kan guyyaa jimaataa kan guyyaa qidaamedha. Definitely. Kanaafuu qabiyyeen kadhannaatis bifa sanii wajjin ilaallamee murtaa'uudha qaba. Amma kadhannaan akka labsame oolmaa qulqulluu Sinoodosii irrattis dhageenyee jirra. Saniin boodas dhageenyee irra garuu akka yeroo darbee san guyyaa kana hanga guyyaa kanaatti wanta jedhamu nageenye kuni egaa koree dhaabbitiin isaa ta'u kaamma murtiin qulqulluu Sinoodosii egaa qulqulluun Sinoodosii murteessee deemeen booda gara waajjira qulqulluu Sinoodosiitiin akka raawwatamu gara mana lubummaa waliigalaattiin ergama. So gaafa san wantoonni kunillee wajjin ilaallamanii yoo hin kadhatama ta'e guyyaan isaa guyyaa kana hanga kana kadhatamuudha qaba kan jedhu sun wajjiniin hin baa abdii jedhuun qaba kan sanirraa hafe garuu furtuu guddaa harkaa qabnuudha waan baay'ee sassaaba yaada namaa hin sassaaba qulqullummaadhaan akka kadhannu taasisa kan jedhu kana kaasuuf.
hin barfanne amma rakkoo amma dhufaa jiru kana keessattuu amma kaabiyyatti yaadanna waraana amma jechaa jiru kana keessatti ibsa ejjennoo kunis yookaan immoo ibsi amma laatame kunis inni guddaansaa waraanni kun waraana obboleewwan gidduutti raawwatamudha. Waraanni obboleewwan gidduutti raawwatamu waan baay'ee fidee dhufa. Kan dhumu gamas gamanas obboleewwanidha. Rakkoo dinagdeetu uumamaa hin buqqaa namni akkuma reefu kaastan immoo balaa uumamaatiin nama fakkeenyaaf gogiinsa naannoo Booranaatti naannoo Sumaalitti agarra. Beeyladoota meeqatu dhume bishaan dhabuudhaan kuni marti nama tursiisee kan yeroo namaa laatudha. Yeroon isaa xiqqoon barfanne torban tokkodha amma yaada kana kan kaasaa jirru hammi kunu kan tureen fakkaatu gaafa kaasu xiyyeeffannootti kenname wajjin yaada darbee wajjin jechuudha. Kan amma ni gama lamaan ilaala tokkoffaa nuyi akka nama tokkotti akka gowwaatti ofirraa barachuu hin qabnu akka akkasitti yaada beete. Qabxii gaarii kaastee amma fakkeenyaaf gogiinsi naannoo Booranaatti uumame sun Finfinneetti odoo uumame asitti ta'uu hin danda'u hin danda'a beezikaalii. Yeroo tokko mootummoonni biyya alaa yoo nu gargaaran waan nu jaalatanii nu gargaaran nutti fakkaata baay'inaan. No fakkeenyaaf si gargaaruu hoo baatan itti baqatta. Normally. Itti baqatta. So istiraateejiin tokko bakkuma jirtu sanitti of dandeessisu. Bakka tokko nyaatee tokko taa'u sirba jedhu tokko jira. So istiraateejiidha kun. Achumatti of si dandeessisanii rakkoon beelli rakkinni hojii dhabdummaan si bira jiru sun akka isaan bira naqne achumatti nu gargaaru. Eeyyeen yeroo baay'ee nu jaalatanii nu barbaadanii miti. Akka kiyyootti qabatu gargaarsa isaanii. So nuyi akka dhuunfaa tokkotti rakkoo nageenyaa biyya keenya keessatti uumame. Rakkoo amma gogiinsanis haa ta'u karaa adda addaatiin uumame kana keessatti maal gumaachaa jirra? Tokkoffaa nama xuruu ta'uudhaan nama kadhannaa ta'uudhaan yaannee abbaa gaabbii keenya wajjin yaannee nuyi dhimma kanarratti guyyaa hunda bo'uutu nutti jira. Eeguun qabnu turreeyyuu akka nama tokko nuti mataan keenya. Because already gaafa kiristaana taanu kun nu keessatti labsameera. Nuuf hayyamamees jira labsamees jira. Mari'annee abbaa gaabbii keenya wajjin dhuunfaa keenyan qaama furmaataa ta'uun nurra jira. San ta'uu baannaan dhufee ibiddichi hunduma keenya bira gaha. Kanaafuu ibiddi sun bakka jirutti akka dhaamu kadhachuu qabna. Inni lammaffaan suni kaa dhuunfaadhaan. Inni lammaffaan kan qulqulluu sinoodosiiti. Qulqulluu sinoodosiin waggaatti si'a lama ta'a immoo murteessu keessaa tokko kanaan. So immediately barima sanirraa qabannee itti fufuudhaa qabna turre. Dhimmichi dhimma nama teechisuu miti. Guyyaadhaan wanni ilaaltu waan cimnee kutannee kan kaleerra har'a dhimmoota akkanaa kanarratti hojjechuu qabnu waan ta'eef torbaan tokkodha silaa maybe haga ammaa muuxannoon jiru kadhannaa guyyaa torbaatidha. Subaayii tokkodha. Innuma jechuudha hanga ammaa kaa bataskaanonni keessatti kadhatamaa jiru hin jiru. Inni eeggamaa jiran waan jedhuun qabaa jechuudha. So tururratti turree jirra. Garuu sadarkaa jirrutti yaadatta amma yeroo korannaa san Gondar irratti waan ta'aa ture uummanni asiin labsamne waan inni isaa. Garuu akkamitti baanii deeman saniin booda immoo asii labsamus immoo cimanii itti deeman. Kuni baay'ee murteessaadha. Muuxannoo gaarii fudhatamuu qabus tureedha. Ergaan kun immoo kan hojii wal qabatee jiru kadhannaan taayitaadhaaf ta'u eenyullee hin fayyadus. Gondar amma yeroo saniin bar mana foonii cufanii bakka yeroo sooma guddicha soomtusaa waan gootu godhanii kadhatan. Bu'aan qabu guyyaa dhugdee machooftee galgal dhuftee yoo kadhatte bu'aan qabu. Kanaafuu kadhannaa akka salphaatti waan miidiyaadhaan labsameef akka salphaatti fudhannee maal gochuu hin qabnu kan jedhu kana kaasuu fi galatu. Barsiisaan Nugisee guddaa galatooma egaati akkuma kaasne rakkoon ariifachiisan oolchee nama bulchine keessatti murtii darbe keessatti hawaasni mataan isaa eeggataa ta'uu kan qabne amanaan ofiisaatirra maaliif magaalaa tokko qulqulleessuu barbaadde qeekeerraa jalqabee jedhama. Qeeyatis qeekee yoo qulqulleessite hundumtu balbala isaa qulqulleessi magaalittii otoo yaadiin qulqulluu taasisna. Amanaan tokko ofiisaatii yoo jalqabe kan biraas osoo hin eegin yoo jalqabe dhugumatti dhimmi kun dhimma hawaasa dhimma tokkummaa kana fiduu akka danda'u eeguu akka hin qabne maaliif qulqulluun sinodoosii murtii kana gaafa dabarsu gadu'ee manarra deemaa miti. Yaanni darbu kun miidiyaadhaan eega darbeetii booda hundumtuu mana isaadha waan ta'eef jireenya isaadha eenyuuf jedhee kan kadhatu miti.
ofiisaaf jedhee kadhata, ilmoo isaaf jedhee kadhata. Isa ibidda keessatti erga kana kan saadha miti, maatii saadha miti, ofirra dabarsee kenne. Foon saadha dabarsee bakka waraana kanatti kan ergaa jiru. Rakkoowwan amma uume kan hundumaa fi abbaan furmaataa isa ta'u akka qabudha. Garuu maaliin as keessatti qajeelchi tokko jiraachuu qaba. Akkuma reefu kaastanii kadhannaan kadhatamuu qabu kamidha. Kadhannaan egzootaa yeroo hundumaa dhimmoota rakkoodhaan wal qabatu kana keessatti dhaabbataadhaa abbootiin ba'anii fannoo qabatanii sirna adeemsa hundumaadhaanii waan geggeessan kana keessatti garuu ijoo kana otoo laatanii kan jedhu immoo adda dureen labsiin qulqulluun Sinodoosii labsuu qabu yookaan immoo yeroo ittiin laannessu otoo kana ta'e immoo caalatti miidhagaa ta'a kan jedhu kaasuu barbaanneetidha. Guddaa isin galateeffannaa. Mee mana kiristaanaa irratti waa'ee mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyyaan ala jirtu keessatti egaati haala achirrattis ibsa ba'e kanaanis wal qabatee murtee darbee kanaanis yoo arginu mana kiristaanaan tokkittiidha amalummaa ishee keessatti. Hanga addunyaa kan hundumaadha kan addunyaatidha tokkittiidha gaafa jennu kullaayuuti kan hundumaa qabatteedha. Haalli amma ta'aa jiru garuu rakkoo amma biyyattii keessatti walitti bu'e kana waraana wal qabatee wantoota dhokatan hundumaa mul'isaa jira. Mana kiristaanaa kan eebaluu jedhamee qoqqoodamee Awurooppaa keessatti, Awustiraaliyaa keessatti, Kanaadaa keessatti, Ameerikaa keessatti dabalee immoo Gibsi immoo fudhannaa hojiin isheen hojjechaa jirtu keessattuu raawwii amma raawwatamu kana keessatti qabannee gaafa laallu dhimmoonni kun akkamittiidha ilaalama keessattuu manni kiristaanaa tokkittiidha kan hundumaadha qulqulleettidha jennee amala ishee gaafa kaasnu qoqqooddaa amma ta'e kanaan gaafa ilaallu garuu qulqulluu Sinodoosii ibsa baasee kana wajji wal bira qabnee sirreeffama gubbaarratti garuu yaadicha bal'iseen kaasne kanatu ta'uu qaba adeemsi sirreeffama kana jedhee immoo garuu qabxiin caqasarratti baay'ee babal'ateen jiru rakkoowwan jiru kana laaltanii ibsa kenname kana akkamitti argitanii kan jedhu. Mulee qabxii ijoodha kuni egaa amma fakkeenyaaf keessattuu miidiyaa yoo fayyadamtu dubbii kaastuuf haalduree sadiitu jira. Tokko kan laphee makee irratti yaaddu kan hin dubbanne jira garuu keessa kee hin jira kun. Lammaffaan immoo kan dubbattu kan hin barreessine jira. Hin dubbattaa hin barreessitu. Sadaffaan kan barreessitu jira. Ani amma kana keessaa dhimma keessattuu manneen kiristaanaa yookaan immoo amantaa biroo duula isaanii mana amantaa keenya irratti gaggeessanii wal qabatee kaka'eessan dhimmi hin dubbatamne dhimmi yaaddame baay'een akka jiru garuu dhimmi miidiyaadhaa qofa ta'uu qabu akka himametti ilaalame. San duras wantoonni seenaa mana kiristaanaa keenya keessatti darban baay'ee jiru waan ta'eef jechuudha. Amma keessattuu bataskaana Gibsiitiin wal qabatee harka ishee akka sassaabattu gochi ta'ellee immoo mana kiristaanaa keenya akka gaddisiise dimshaashumattiidha kan ka'e. Kana keessa waan baay'eetu jira. Seenaa bara 1921 dura jirutu bar amma deebi'ee akka dhufu barbaadama. Yeroo san qabsoo mootonni biyya bulchanii fi gaggeessitoonni mana kiristaanaa keenya beektonni mana kiristaanaa keenya taasisaniin manni kiristaanaa keenya akka of dandeessu ta'e yeroo akka biyya lallabaa tokkotti nu ilaalanii paappaasii tokko nu ergu akka biyya sanuu biyya seenaa kakuu durii fi seenaa kakuu haarawaa wal simsiistee wajjin hin deemtu biyya qulqulloonni abbootii wangeelaa itti lallaban biyya miilli harmee teenya giiftii maaramii tuqe akka biyya lallaba tokkotti ilaalanii paappaasii tokko achiin nu ergu turan. Dhugaadha seenaan isaan qaban garuu seenaa qulqulluu Maarqos barreessaadhaan alan qabani misal seenaa kakuu moofan qabu. Hin jiru. So qaama akkanatti nu laalu turan isaan dura. Yeroo tokko kaaseen jira yeroo baay'ee duula biyya irratti ta'u akka hordofama amantaa tokkotti ija gadi fagee qaqqabanii ilaalan taffiin ija qabdi jedhuuti gadi qabanii ilaaluun xurudha. Fakkeenyaaf dhimmi mootummaan Gibsi hidha haaromsaatiin wal qabatee ijjannoon nurratti qabu ani dhimma haaromsaatiin qofa qabee ilaalu akkasitti qofa ilaalu sun waan tokko hiidin wannoonni ta'an sammilkeessuuf wannoonni ta'an directly concern kan nu godhu jira.
hidha haaromsaatiin wal qabatee waan tokko dhimma amantaatiin illee wal qabatee waan tokkodha. Kanaafuu kana sirriitti qaqqabanii barsiisaa Phaaphaasii nu ergaa kan turan. Hinumaa immoo seera ittiin waliin fayyadamnu keessatti beektota fi abbootii dhalattoota Itoophiyaa keessaa Phaaphaasiin muudamuudhaan hin qabu jedhanii hanga tumanitti deemamaa ture. Sunkaa gargaarsa Waaqayyootiin qabsoo bu'aa bayii baay'ee keessa darbameen of dandeenyee amma kunoo waggaa 50 ol lakkoofsisnee jirra. Amma carraa argame hundumaan immoo bataskaana ortodoksii tana goojjoo gochuun hin barbaadamu. Fedhii amantaatu jira, fedhii siyaasaatu jira as keessa. Caalatti fedhiin siyaasa kana keessa galee. Na goojjoo godhanii takka Oromiyaa keessa, takka Tigraay keessa, takka Amaaraa keessa, takka bakka wayii. Mukuraaba oriitii fakkeessanii akkatti booji'amtee ciccittee baddeetti. Akkasitti goojjoo godhanii saniin booda dhimma siyaasa isaanii akka barbaadanitti taphachuuf harki biyyoota lixaa fi Ameerikaa kana keessatti guddaadha baay'ee kana keessatti guddaadha. Agarree jirra biyya keenya keessatti tasgabbiin akka hin buune qabxii takkaatiin waan isaan godhan agarree jirra normaali. Kanaafuu harki warra lixaa fi Ameerikaa kun amma immoo gara Gibxiin dabalamee dhufe kun harkuma Ameerikaatti dheeratee Gibxi bira geessisuu dandeenya. Keessattuu amma Ameerikaan hammeenyuma maalirraa qabdi amma kana amma xaaliyaan kana raawwate dhugumatti dubbachuudhaa fi waan tokko kaasuu dandeenya. Ameerikaan hamma kana biyyattii kana gubbaarratti qoqqobbiin isheen keenya hin jiru. Mana Kiristaanaa Ortodoksii diiguudhaaf wanti isheen hin hojjenne hin jiru. Kan hundumaa keessatti Gibxis humna godhattee ija akka baastuuf har'a ija akka godhattuu fi harka lafa jalaatiin kan ishee sooraa jiru ishee fakkaata waan ta'eef dhimmoota kana wal bira qabnee gaafa laallu mana kiristaanaa balaa kan hundumaaf akka ga'anii fi garuu nuti rakkoon kan keenyas immoo caalatti immoo dabalataan kan kenne fakkaata garuu mee waa'ee Gibxi irratti kaasne. Xuruudha amma gaduu baay'ee nurraa qabu baay'ee warri biyya alaa kun gaduu guddichi garuu bilisummaa keenya. Biyyoota Afrikaa keessaa biyyi bilisaa luboota ishee baastee taabota ishee baastee ijoollee ishee kallattii afranirra jiran hirmaachistee odoo gosummaadhaan waliin qoodin afaan tokko dubbatanii birbadummaa isaanii ijoolleen hawaasni uummanni eegsise uummata Itoophiyaa qofa sadarkaa biyya addunyaatti. Maddi bilisummaa kana mana kiristaanaa. Amma tokkoffaa gadoon isaan nurraa qaban gaafa san gaheen kiristaanonni as keessatti qaban. Kiristaanonni sadarkaa hoggansa mana mootummaarra jiranillee haa ta'anii hoggansa mana kiristaanarra jiranis haa ta'anii taabota baatanii luboonni faarfatanii uummata cinaa bu'anii fuuldura ba'anii injifannoo kana gonfannee birbaduma biyya keenya eegsisneerra. Amma muummicha ministeeraa haa ta'u pirezidaantii haa ta'u eenyu haa ta'u hoggantoota biyya bilisaa tanaati. Kanaafuu gadooni warri alaa nurraa qaban kanarraa ka'a. So ijni isaan hoggantoota keenya itti fakkeenyaaf dhimma kanaas irratti kaasuun barbaachisaas ta'uu baachuu danda'a. Yeroo Tiraamp Gibxi hidha haaromsaa san ni rukutti jedhee yoo dubbatu yoo Tiwiitarii isaarra barreessu Feesbuukii isaarra barreessu hin kaasne. Muummichi ministeeraa keenya waa barreesse garuu irraa kaasan. Yusi harki isaanii hangana. Harki isaanii teknooloojiin isaanii amma nuyi ittiin wal burjaajessinu wal balleessuutti deemnu kun ajandaa isaanii ittiin milkeeffatu. Amma Gibxi birallee yoo dhaqne kanaan dura Oromiyaa keessatti wanta ta'aa jiru bar qulqulluu Sinoodosiin gabbaasee ifatti kana jedhee hin kaasne malee carraaqqii baay'eetu ture Oromiyaa keessatti. Amma immoo lola kana giddu galeessa godhachuudhaan hanga bataskaana Tigraay jedhanii dhaabanitti. Kana booda immoo hin filattaa hin ergitaa Phaaphaasii muuduu kanaafuu Ortodoksii akkanatti cicciranii bibittinneessuun harki isaanii dheeradha. Kana hawaasni Ortodoksii sirriitti dammaquudha qaba. Baay'ee dhorkanii adda ba'uu waan salphaadha. Ajandaa sa'aatii tokkoo yookaan immoo walakkaati san. Awwaggastee dhorkitee abaartee adda ba'uu waan salphaadha. Garuu ajandaa nama sadarkaa biyyaatti mana kiristaanaa keenya irratti
dhaabbilee adda addaa kan sadarkaa addunyaas keessas jiran irratti godhamaa jiru sirriitti ilaaluun turuudha. Sirriitti ilaaluun gaqqabnee ilaaluun boru hamileen nu dhabnu baay'eetu jira. Kanaafuu harki amma deemaa jiru waa'ee nageenya biyyaatti illee fudhannee ilaalu kanaan sirrii wal qabsiisnee ilaaluun nurra jira. Maaltu ta'aa jira? Fakkeenyaaf bataskaanni yoo gubatu, bataskaanni yoo diigamu arginee yeroo darbe EOTC daanis darbaa ture agarreerra. Kun hin bar ijoollee ortodoksii gidduutti madaan akka uumamu gochaara. Baay'ee hirmaannaa waraanaa kana keessattuu kaaba yoo fudhatte baay'een isaanii ortodoksiidha. Parsantii 90 jechuu dandeenya. Namni qaamni kun bahee bataskaana yoo gubu, qaamni kun bahee bataskaana irratti yoo dhukaasu, bataskaana yoo diigu boru guyyaan tun hin dabarti. Walii isaatiin wal ajjeesuun mataansaa warroota maatama yookaan immoo fannoo qabaniidhaan kan wal qalaa jiran walumaa galatti. Guyyaan kun hin dabarti. Guyyaa biraa keessa teenye hamilee nu ittiin wal bira teenye waaqeffannu eessa akka finnu rabbi haa beeku. Bataskaana takkittidha jennee itti waaqeffannu san irratti aggaamne. Lubni gamaaf gamana jiru mataansa callisuun hammamiidha boru nageenyi hinaaf dhugaadha akkuma jettan. In ooltu kana yoo dubbannus yoo hojjennus kana amma kuni milkaa'ina ajandaa warra alaa kanaaf gumaacha guddaa taphataati jirra. Kanarraa harka sassaabachuun nu dammaqnee immoo ajandaa takkaa ishee bifa kanaan laaluun nurra jira. Amma qulqulluu Sinodoosiin dimshaashumaan gaddinee jirraa harka ishee sassaabattuu jedhan. Isaan hin ber because host kan godhu waan jiruuf host kan fudhatu ajandaa isaanii kan fudhatu akka milkaa'u kan barbaadu waan jiruuf salphumatti milkeeffachuu danda'u. Salphumatti. Kanaafuu ijoolleen ortodoksii nuyi dammaqnee harka biyya alaatii akka keessaa jiru kana ilaaluu xiinxaluutu nurra jira. Guyyaan kun hin darba waan ta'eef jechuudha. Gara xumuraatti gaafa dhufnu dhugaatii amma rakkoowwan amma ka'aa jiru kun akkuma amma argitanii rakkoon lafa jalaa nuti amma waan hundumaa eega darbee boodadha boo'uun mana gubate dhaamsuu yookaan immoo ajandaa taasifannee akka nama ammayyoometti abbootii arrabsuudha kaayyoon keenya yeroo baay'ee jechuudha. Kun immoo galtee warroota badiidhaaf nu kaadhimanii fi adda dureedha. Mana keessatti kan hojjetamaa jiru harka lafa jalaatti kan hojjetamaa jiru akkuma amma ilaallu kana badii biyyattiidhaaf baay'een isaanii warrootuma keessa jiranii odeeffannoo laatanidha. Rakkoo waraanas gaafa ilaallu baay'eewwan isaanii kaleessarraa barachuu dhiisuun mataansaa rakkoon kun dhufee akka baay'atu akka inni babal'atu dhaame otoo jedhamanii deebi'ee immoo akka boba irratti naqamu fakkaatee amma dhufe kuni ofirraa barachuu kaleessarraa amma reefu kaastanii ture rakkoo gowwaa jedhamiti. Gowwaan yeroo lama bofaan iddama kan jedhamu jira. Tokko yeroo agarsiisudha lammaffaa immoo dura yeroo nyaatamudha. Akkasitti na nyaata jedhee jechuudha. Kuni hundumti isaa yaaddamee dammaqinni kun dammaqina kallattii qofa tokko ilaalamuu qabu miti akkuma isin jettanii rakkoo hidhatee dhokfatee qabu dameewwan rakkoo qabatee jira. Mee kanaatti wal qabannee egaati dammaqinni keenya immoo yoo muuxannoo beekumsa arganneedha. Kun immoo namni yoo barate beekaa waaqan beekni akkamitti waamuu kan barsiisu yoon jiraatin immoo eenyu jedhanii amanu kan jedhus jira. Amanuunii fi beekuun immoo dubbii waaqayyooti. Kana kan himan immoo warroota dursanii baratanidha. Kolleejjiin afurummaa wiirtuu waliigalaa irraa gara kolleejjiitti guddachuu qaba yookaan immoo wiirtuu leenjiirraa gara kolleejjiitti guddachuu qaba jedhamee kolleejjii lama dubbatamee kan immoo ibsa kanatti laatamee jira. Garuu mee barsiisaa keessattuu uummanni koo beekumsa dhabuudha kan ka'e bade jedhamee raadiyoo sirriitti inni dur dubbatame bara kakuu haaraa keessatti dhufee yeroo mul'atu yeroo arginu yoo xiqqaate amantoota miiliyoona 50 qabna jennee lakkoofsaanii hamma kana kaa'uu dandeenya. Kolleejjii lamatti guddate in guddate inni jechuudha malee hojjetamee yookaan istaandardii isaa eeggatee kan ta'e miti. Wiirtuu leenjirraati gara kolleejjiitti guddate gaafa jennu dhimmi kun xiqqoo hin ulfaatu haala qabnu wajjin hawaasa amma amantoota baannee deemnu wajjin teknooloojiin bara ammayyummaan irra ga'e wajjin rakkoowwan amantaan kan guddanne amma rakkoowwan reefa kaasneerra biyyi alaa keessan alaan darbee immoo keessumatti immoo haalli qoqqooddaa amma jiru. Kan hunduma wal qabsiisnee kolleejjiin lama maal isheen jennee gaafa kaasnu maaltu ta'uu qaba ture kana qofa ta'uu qaba ture jennee akka amanaa tokkotti amma qeeqa qabnu ton ta'ini kan nuuf ta'uu qabu kana naaf ta'uu qabu kana qofaa jennee gaafa kaasnu akkamitti argattan kana. Qabxii baay'ee nama haasofsiisudha beezikaalii. Nuyi akka mana kiristaanatti yuunivarsiitii tokkodha akka qabnu.
kolleejjota garuu baay'eedha kan qabnu amma gara 5 akkas ta'ee jira jechuudha. Finfinneedhaan ala amma kan sirriitti beekaman 4 qabna. Kan Maqalee irraa tokko qabna, Zuwaa irraa tokko qabna. Lamaan kun yoo itti dabalaman immoo Finfinneedhaan ala amma sadarkaa kolleejjiitti kan sirriitti beekaman 4 qabna jechuudha. Ammaaf 2 qabna kan ganaa guddatanidha san waan ta'eef. Nama immoo miliyoona 50 sanii ol qabna. Wiirtuu leenjii immoo biyyoonni lallabaa almost 14 wiirtuu leenjii luboota immoo qabu. Sadarkaan isaanii irra jiran adda addas ta'uu jechuudha. Amma wiirtuu leenjii jiraachuun isaa amma odoo gara ministeera barnootaa dhaqxee wiirtuu leenjii barsiisotatu jira, saniin booda kolleejjii barsiisotatu jira, saniin booda yuunivarsiitii ta'ee guddachaa adeema. Wiirtuu leenjii jiraachuun isaa beezikiidha. Seenaa barnoota biyyattii keessatti gahee jalqabaa taphachaa kan turre yeroo Atsee Minilikiidha miti barumsi ammayyaa gara biyya keenya san duran bar imaammanni barnoota biyyattiin fayyadamtu barumsi sadarkaa biyyaatti kennamu barumsa mana lubummaatii kennamudha. So seenaan barnoota biyyaa kana keessatti iddoo guddaa mana qabdudha. Kanaafuu wiirtuulee leenjii babal'isuuf hojiin hojjetaman sun yeroo san irratti waan ajaa'ibaati yeroo san irratti jechuudha. Biyyi lallabaa hunduu wiirtuu leenjii akka qabaatu luboota isaa akka leenjifatu gochuun baay'ee waan nama ajaa'ibuu ture yeroo san. Amma rakkoon garuu bakkuma sanitti dhaabbatanii hafuu isaaniiti. Yeroo san biyyattii keessattis dhaabbileen barnootaa hin jiran hin barbaachisu. Yeroo amma waa'ee barnoota ammayyaa kaasnee haasofnu kana. Amma garuu bakka kaleessa sadarkaa sanitti guddaadha. Sadarkaa sanitti guddaadha. Bakka kalee irratti immoo dhaabbatanii jaarraa 21 gahan. Jaarraa 21 keessatti guddachuu qabu ture. San booda barumsi ammayyaa kun hin bar yeroo gabaabaa keessatti umrii kiyyaaf kee keessattidha. Yuunivarsiitii 20-30 kan gahe. Bara 2004 irraati kaasuu dandeenya. Waggaa 10 kan caale keessatti. San immoo yoo laallu wiirtulee ammas hin jedhe leenjii barsiisotaa, kolleejjii barsiisotaa, kan qonnaa san maal gochuudhaan biraanchii damee yuunivarsiitii gochuudhaan yuunivarsiitii ta'anii akka of danda'anii deeman godhamee amma godinoota biyyattii keessa jiran baay'ee keessa yuunivarsiitiin tokko jira. Yuunivarsiitiin tokko. Amma gara keenyatti yoo dhufnu yuunivarsiitiin tokkichi nu qabnu yuunivarsiitiin Qiddist Sillaasee, yuunivarsiitii Qiddist Sillaasee Finfinnee keessatti hundeeffame, Finfinnee keessatti har'a dulloomee jiru. Asuma Finfinnee keessa. Yuunivarsiitiin Finfinnee iskoolaariidhaaf waan dhufan sitti hin fakkaatin. Gaambeellaa irraa, Sumaalee irraa, Tigraay irraa biyyattii keessaa dhufanii itti baratu miti. Iskoolaariidhaaf miti. Dippiloomaa itti barachuuf, digirii itti barachuuf dhufu. Silaa maal ta'uudhaa qabaa? Kaleessa jennee olaalle wanni nama gaabbisiisu baay'eetu jira. Yuunivarsiitii maseenee hafeedha jetteellee kaasuu dandeessa. Kaampaasii banatee akkuma amma yuunivarsiitonni mootummaa godhan kana wiirtuulee leenjii biyyoota lallabaa akka kaampaasiitti fayyadamee achumaan kolleejjii ta'anii deemuu ni danda'u ture. Guddachuu ni danda'u ture. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaaseetti kaampaasii Ciroo, kaampaasii Naqqamtee, kaampaasii Bahar Daar jettee wiirtuulee leenjii isa fayyadamuu dandeessa. Isaan fakkeenya tokkoon si kaasa. Fakkeenyaaf yuunivarsiitiin Finfinnee Fiichee irratti dhaabbata leenjii tokko kaampaasii godhate. Waggaa booda Salaalee yuunivarsiitii jedhamee yuunivarsiitii ta'ee bahe. Akkuma san wiirtuu leenjii luboota Naqqamtee jiru san kaampaasii yuunivarsiitii Sillaasee godhattee waggaa 1-2 booda kolleejii yookaan yuunivarsiitii gootee biraa deemta. Sun immoo baha Itoophiyaa, lixa Itoophiyaa fi Suudaan maal dabalatee sii cufaa achitti. Kuni faayidaan isaa tokko laal mule. Tokkoffaa imaammata barnootaa tokko bakka sanitti indoorsu goota. Lammaffaa bajetaan wal qabatee kan jiru yuunifoormii ta'a. Bajanni asii miree karaa madabu yuunivarsiitii guddicha irratti qabamee gara kaampaasiitti gaddeema. Hanqilaalee bajataa humna namaa wiirtuulee leenjii sun qabanillee hin furtaaf saayidii irratti. Imaammata barnootaa immoo wiirtuulee leenjii hin qaban.
Imaammata barnoota as jiru kana achitti illee akka gabbu immoo karaa biraatiin hin goota. Biyyoonni lallabaa sun immoo humna hoo qabaatan kaampaasii san gara yuunivarsiitiitti guddifataniit yuunivarsiitii Naqqamtee gootee fuutee deemta, yuunivarsiitii Ciroo gootee Harar gootee fuutee deemtaa jechuudha. Kanaafuu haalli nu itti dhufne sadarkaa amma jirru kanarra akka geenyu nu taasise. Isa qofaa miti wiirtuuleen leenjii luboota amma jiranii imaammata barnootaa qabaachuudhaa qabu. Fakkeenya Oromiyaa keessa kan jiran ka Amaariffaas qabaachuudhaa qabu, ka Oromiffaas qabaachuudhaa qabu. Normaali moojuulii qabaachuudhaa qabu. Wiirtuuleen leenjii qabaachuudhaa qabu. Gaayidlaayinii qabaachuudhaa qabu. Poolisii qabaachuudhaa qabu. Imaammata ittiin gaggeeffaman qabaachuudhaa qabu. Saniif guddachuu hin dandeenye baay'ee. Biyyi lallabaa haga humna qabu keessatti ji'a jaha kennaa kaa ture gara ji'a sadii, ji'a sadii kennaa kaa ture gara ji'a tokkotti gad dhufee sadarkaa kanarra akka ta'u kan taasise humna baay'ee. Kun immoo kan furamu siistamaani malee jamina abbaa tokkootiin ta'uu hin qabu. Gaafa jabina abbaa tokkootiin ta'e abbaan sun gaafa achi kaanii gaafa itti jijjiiraman hundumti isaa wajjin hin deema. Amma wiirtuun leenjii akkana ta'ee jira. Baay'een isaanii jiru arguu dandeenya maqaadhaan kaasuu dandeenya wiirtuu leenjii luboota Jimmaa kan Mattuu baay'ee isaanii gaafa kaasne dhimmoota kanaatiin amma gara dhabamuutti garuu baay'een isaanii dhaabbachuuf dhiibsu isaanii wallaallusi hojii hamma dhaabutti keenya jira. Kun immoo amantoota dhabdaa sirna mana kiristaanaaf warroota eegumsa laatan dhabdaa waan hundumaa kan dhabdu madda sana keessa sidha. Kanaafuu wiirtuuleen leenjii kun sadarkaa kanaan silaa dhufuudhaa qabu ture. Kanaafuu cimina abbaa biyya lallabaa isaan gaggeessu irratti hundaa'a jechuudha. Siistamaan caaseffama keessan imaammanni poolisiin qophaa'ee fi istaandaardiin qophaa'ee fi wiirtuu leenjii lubootaa jechuun istaandaardii kana kan guutu, ulaagaa kana kan guutu gamoo ta'uu danda'a, barumsa taa'umsa isaa ta'uu danda'a. Normaali fakkeenyaaf ka Sumaalee keessatti wiirtuu leenjii tokko bantee Amaariffaan leenjisaa yoo jette inkisaarta. Afaan Sumaaleetiin leenjisuudhaa qaba. Ulaagaan kun istaandaardiin kun qajeelcha leenjii fi manneen dhaabbilee barnootaatiin qophaa'ee istaandaardaayizdii ta'uudhaa qabu ture. Amma kun maal fura? Tokkoffaa rakkoo afaanii wal qabatee jiruun fura. Fakkeenya wiirtuun leenjii Dambidolloo jiru, Naqqamtee hin jiru. Ijoollee afaan Oromiffaa danda'an leenjisee bobbaasa akkuma amma hojjetamaa jiru. Fakkeenyaaf Abuna Natanaa'el aduun keellittuudha waan isaan hojjetan agarteef furmaata baay'ee iddoo sanitti kenna. Cinaa sanitti immoo Abinatti Birtibeetii banuu dandeessa. Amma noormaalii jechuudha. Banuu dandeessa. Kuni amma wal qabatee yoo deemu furmaan inni yeroo gabaabaa keessatti kennu waan salphaas itti hin fakkaatu. Kana qofaa miti immoo gaafa cimee kolleejjii ta'ee istaandaardaayiz ta'u kafaltee barataa achitti bakka sanitti luboonni naannoo san jiran kafalanii sadarkaa barumsa isaanii fooyyeffachaa deemu. Fakkeenyaaf diistaansii jedhanii barumsa fagootiif Sillaasee haga dhufan achuma Naqqamteetti baratanii xumuruu danda'u. Salaaleetti xumuranii fixuu danda'u. Kanaafuu wiirtuuleen kun sadarkaa kanaan silaa istaandaardaayizdii ta'anii sadarkaan isaanii qophaa'ee karaa kanatti guddachuudhaa qabu ture. Otherwise furmaanni isaan kennan waan salphaan seen giraasruutii irra jiru waan ta'eef amma kana keessa kaa darbanii kan abbaa keenya barreessaa qulqulluu Sinoodosii kan ta'ani eebbifamoo Abuna Yoosefii fi eebbifamoo Abuna Malkatseediqiin kan dhiyaatan wiirtuuleen leenjii lubootaa kan turan gara kolleejiitti akka guddatan yaanni dhiyaate sunis mirkanaa'ee jira. Kuni turee jira eeyyeen kana caalaa ta'uu qaba. Har'arra teechee boroo yaaddu garuu naannoo kibbaatiif misiraachoo guddaadha. Naannoo kibbaatiif. Because naannoo kibbaa keessatti afaan biyya kana keessatti dubbataman keessa harki 70% baay'een isaanii naannoo kibbaa keessa jira. Furmaata guddaa laatu bakka sanitti. Shakkiin koo garuu riilii rakkoo amma bataskaanni naannoo kibbaa keessatti qabdu san akka furan hin gargaaramu, hin deeggaramu, akkasittiin ijaaramu. Kan jedhu kanaadha shakkiin koo. Because furmaata guddaa kennuu danda'u naannoo san keessatti deebii kennuu danda'u. Even naannoo Sidaamaa dabalatee amma naannoon kibbaa bakka 3 ta'ee jira miti amma naannolee 3 kana nurraa cufuu danda'u. Hanqina humna namaa bakka san jiru afaanii wal qabatee kan bakka san jiru nurraa cufuu sadarkaa sanitti ijaaramanii cimanii deeggaramanii hin deemuu kan jedhu kun garuu hojii manaa tokkoffaa qulqulluu Sinoodos
ta'uu qaba. Lammaffaa mana lubummaa waliigalaa ta'uu qaba. Sadaffaan hordoftoota amantaa bakka hunda jirru ta'uudha qaba. Deeggaru tumsinee rakkoo naannolee sadeenii ka Sidaamaa kan Kibbaa fi kan amma haarawaa torbee kana keessa labsame san deebii isaa nuu kennuudha qabu. Basically deebii isaa yoo nuun kennine uumaa faayidaan kolleejjii jechuun maal jechuudha. Istaandaardiin kun taa'ee fi gargaarree tumsinee cinaa dhaabbannee naannoo sanitti deebii kana kennuu qabna. Sanirraa kan hafe garuu guurtileen jiran fakkeenyaaf lixa Oromiyaa irratti kolleejjii tokko doo qabaannee xuruudha. Fakkeenya Abuna Naatnaa'el Aamboo irratti wanti isaan yaadanii hojjechaa jiran jiru lixa Oromiyaatiif kolleejjii tokko doo qabaanne naannoo san kan jiru nurraa hin deebisaa. Of dura immoo yuunivarsiitii lixa Itoophiyaa argachuu dandeenya. Beezikaalii jechuudha. Gara immoo Arsii Baalee Booranaa kanattis immoo akkasitti odoo qabaannee xuruudha. Kanaafuu guurtuuleen leenjii cimanii piroojeektii ta'anii guddachuudhaa qabu kan jedhu kana kaasuuf. Mee yaada xumuraa keessattuu egaati kun dhimma guddaadha. Qabiinsaaf yookaan immoo ka'umsaaf akkuma jettanii furmaata guddaa ta'uu danda'a. Akka waliigalatti garuu hubannoon hawaasa keessa jiru har'as xiqqaadha. Kolleejjii ofirraa fageessee kiristaanummaa ofirraa fageessedha kan laalu waan hundumaa nan deeggaraa jedha akka abbaa qabeenyummaatti miti kan laalaa jiru. Kuni garuu kan saadha boru daa'ima saadha kan itti guddisu jechuudha. Qulqulluun Atinaatiyoosi ijoollee kee kan kee akka taatu yoo barbaadde mana kiristaanaaf dabarsii laadhu jedhu. Akka barbaadetti guddifattee ajajuudhaafis waan barbaadde irraa argachuudhaaf maqaa gaariitti waamamuu yoo barbaadde mana kiristaanaaf dabarsii kenni sana boodan argatta waan barbaaddu jedhama. Hawaasni dhimma kana akkamitti hubachuu qaba maaliif abbootiin qulqulluu Sinodoosiin yaada kana burqisiisanii rakkoon hawaasa keessa jiru rakkoo kanadha. Kuni furamuu qaba jedhamee ajandicha irratti mari'atama. Ajandaan mari'atame kun immoo akka hojii gaggeessaniif isaaniif gadi dhangalaafama. Fudhachuu copha kanaa gubbaa irratti hawaasni wantoonni isaaf baay'insaa jiruuti akka ergaattis akka yaada xumuraattis kana kaasnee tibbana keenya irraa xumurru. Galatoomuu amma egaa kitaaba qulqulluu irratti amantaa malee waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Amantaan immoo dhaggeeffachuu barachuudhaani. Barachuun dhaggeeffachuun immoo sagalee waaqaatiini. Deebisee hundumti mataan isaa qulqulluun Phaawulos namni kan hin amanne maal jedhee waama. Immoo kan hin beeknetti akkamitti amanaa. Barsiisa malees immoo akkamitti barata jedhee dhimmi barumsaa murteessaa akka ta'e. Raajichi Hoseen akkas jedhe hawaasni koo barumsa beekumsa dhabuu isaatiin badee jira jedhe. Amma bataskaana tana beeksisuudhaa qabna. Bataskaana tana akka dhaalan gochuudhaa qabna. Sun immoo karaan isaa inni tokko barumsa bataskaanatti san karaa barbaachisaa ta'een dabarsuudhaa qabna. Karaa san keessaa inni tokko lafeen dugdaa barumsi bataskaanaa akka babal'atu taasisu guurtiilee leenjii fi kolleejjota amma jennu kana. Amma sadarkaa Sinodoosiitti kun erga hayyamamee erga labsamee nu immoo fudhannee kan waan qate gaafachaa amma bakka kanatti illee odoo akkana ta'e jennee maaliif guurtuu leenjii tokko immoo fudhannee nu sadarkaa kolleejjiitti gargaarree deeggarree inni immoo bara dhufu kolleejjii ta'e akka labsamu. Baay'ee wantoonni dhorgaman hin jiran Sinodoosiitti dhiyaatanii baay'ee kanarratti hojjechuun nurraa eegama. Garuu murtii darbu labsii labsamu kennaa nu kennamu kana fudhannee yaada furmaataa ta'a waan ta'eef irratti hojjechuun nurraa eegama. San ta'uu baannaan seenaadha jennee haasofna. Wanni har'aa kun xuruu ta'ee boru hamaa argita. Wanni har'a komachaarra har'a rakkoo akkanaa qabna kana nu quunnamee kanarraa kun xuruu ta'ee gaarii ta'ee boru komatta. Kana galateeffachaa. Kana hin galateeffata. Dhimma kitaaba irrattis waan boru dursiiti mootummaa waaqayyoo hawwii boruuf hin cinqamini boruuf hammeenyi isaa isa gaa jedhee jira miti. Maatiyoo Abbaan Wangeelaa boru yeroo hundumaa qormaataadha fidee kan inni dhufu. Qormaata borumoo boruma murteessita malee qormaata har'aa bulchitee gaafa kaasu itti dabalamee dhufa. Itti dabalta. Kanaafuu garaadhaaf malee hojiidhaaf guyyaan hin laattamu akkuma jedhame san hojii hojjechuun barbaachisu. Amma hordoftoonni amantaa Ortodoksii naannoo Kibbaa jiran naannoo Sidaamaa jiran amma naannoo Walqixxee amma Walqixxeen ka iddoo qormaan itti hammaatu miti hin beekna. Keessattuu iddoo waaqeffannaatiin wal qabatee kallattiidhaan kiristaanota irratti qormaan ni ga'u baay'ee jira. Carraan amma qulqulluun Sinodoosii kennee Abuna Malkatseedeq eebbifamuun fuudhanii dhaqan kun
akka buuphaatti akka killeetti qabattee deeggartee ijoollee hinumaa yoo danda'ame cinaatti abinna timirti beetii banattee achumatti diqqannaa baratanii achumatti immoo leenjisa fudhatanii daaqonoota hin lallabuu rakkoo keenya hin furan. Kanaafuu carraa kana fayyadamnee bakka biraatti babal'isuuf gargaaru kan immoo hayyamame kana guddisuun nurra jira. Inni tokko kan lammaffaan yeroo hundumaa furmaatarraa ka'uun bu'aa qaba. Furmaatarraa mormii irraa kaate dhumni kee mormii dhabaa jiru. Akkuma mormiteetti xumurta. Namni shakkii irraa ka'e amma odoo ortodoksiin ta'inati waa'ee dhimma kadhannaa maaramii yaaduun hin danda'ama. Odoo hin cuubamiin odoo ortodoksiin ta'in maaramiin hin kadhatti moo hin kadhattoo jette amshuur cuubamtee shakkima kana keessa deema. Yuudaa sana agarra. Yuudaa guyyaan dabalameefis hin fayyine namichi. Guyyaa san duras nama fayyu hin turre. Hin jiru inni yaadne laphee isaan kennine. Kanaafuu yeroo hundumaa furmaata irraa kaane yaada furmaata rakkoo diinni sittaasa homaa rakkoon qabu rakkoo keessa kee jiru sittaasa diinni kee amma qulqulluu Sinoodoos irraa argaa kan jirru maal furmaata irratti kuni baay'ee xuruudha waan diinna sittaasa'u ati abbaan hin haasa'in qabadduuti dhakaa sittaa darbatan rakkoon qabu dhakaa saniin garuu mana ijaaruudha. Abshaalummaan amma kan ta'aa jiru kanaadha. Kanaafuu cimnee itti adeemnee amma fakkeenyaaf waldaaleen jirraa waldaaleen kun amma cimuun yeroo kana darbuuf tokkummaa keenya nageenya keenya eeggachaa wangeelli keenya guyyaa tokko odoo addaan hin citin deemuun nurra jira. Balaan dhufaa jiru salphaa miti. Yoo tumsinee wangeelli keenya akkuma jiru sanitti cimee namni amantaa isaatiin cimee burjaaja'uu irraa bilisa ta'ee akka deemu yoo hojjenne rakkoo hamaa fuulduratti nu eeggata. Gaafa fakkeenyaaf bakka wanni kun darbee biyyi tasgabboofte wangeela haaraa eegalta shakkiinsa. Har'a gana bataskaanni cufamee banta deebiste. Kanaafuu nuyi warroonni jiru kun tokkummaa keenya cimsinee nageenya keessa keenya barumsa irratti lallaba irratti humna manneen amantaa fi wiirtuulee leenjii kana cimsuu irratti akkasumas miidiyaa irratti hojjechuutu nurra jira. Kana gaafa goone wanni qulqulluun Sinoodosiin murteessu wanni seeraan daanga'ee seera irratti taa'ee jiru wanni wangeela irratti taa'ee jiru sun salphumatti lafa hin qabatas hin deemas hin babal'atas kan jedhu kana kaasuu fi galatoo. Barsaa Nugusee Girmaa guddaa siin galateeffannaa dhugumatti qabxiiwwan gurguddaadha kan kaasne keessattuu amma yaadni amma dhumarratti akka ergaatti dabarsan kun yaada ijoo ta'uu kan qabudha. Har'a manni kiristaanaa Oromiyaa fi kibba keessa jirtu hammammaatti ija godhattee kan jiraachuu dandeesse jalqabarratti kaabaratti waan hojjetameef amma immoo kaabaratti immoo faallaan kun ta'aa jira. Kanaaf kibbarratti immoo inni amma ajandaa jedhamee qabame kuni kolleejjiin kun gaafa guddate rakkoowwan boru akkuma amma manni kiristaanaa rakkoon kun gaafa dhaame booda dhuftu sanaaf immoo madda ta'uu danda'a harki dabaree wal dhiqa kan jedhu sun dhufuu danda'a. Ilaalcha jedhu dhimma waaqayyo keessa galees kan fakkaatudha. Qabxii guddaadha kan kaastan guddaa siin galateeffannaa yaada marii nuuf kennitaniif. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbana keenya biyya keessaa biyya alaa teessanii qophii keenya tibbana hordofaati kan turtan egaa qabxiin guddaan irratti mari'annee murtii qulqulluu Sinodoosiin guutummaa walga'ii irratti dabarse irratti kaasneeti yaadota marii gurguddaa ta'an dhimma nageenyaa manneen kiristaanaa ortodoksii tokkitti taate kana gubbaarratti qaamonni alaa maal hojjechaa akka jiranii fi kolleejjiiwwan hafuurummaa isaan dabalaman kun immoo kana caalatti hojii achi keessa hojjetamuu qabuu fi nuti abbaa dhimmaa ta'uu qabna of dhiiksinee mana kiristaanaaf of kennuu qabna maaliif haasaa diinotaa dhaggeeffachuun qabnu abuna Gorgoriyoos maal jedhanii saroonni hindutti gaalonni garuu deemsa isaaniin dhaabanii nuti kan keenya qofa hojjechuu qabna kan ormaa dhaggeeffachuu qabnu jedhaniidha barsiisaan Nugusee Girmaanii yaada guddaadha kan isaan kaasanii tibbanaan keenya har'aa egaati kana kan fakkaatudha barsiisaa keenya barsiisaan Nugusee Girmaa walitti qabaa waldaa daandii abbootii kan ta'anii hojii gurguddaadha waldaa daandii abbootii keessatti hojjechaa kan jiranii marii isaan hojjechaa jiran gubbaarratti deeggarsa guddaas akka laatan somaanii ergaa keenya tibbanaa keenya irratti dabarsuu qabnudha guddaa isaan galateeffannaa egaa tibbanaan keenya har'aa hamma kanatti kan ture fakkaata hanga tibbanaa keenya torbanitti waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u barsiisaa keenya irra deebiidhaan sagalee jireenyaa sana dhageessu jechaati guutummaa istiidiyoo qophiin kun akka qophaa'ee dhiyaatuuf yaada hundumaa gumaacha taasisaniif sagalee jireenyaa sana dhageessu jennee hamma tibbanaa keenya torbanitti waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti jenna.
Obbola